Aartistoota Oromoo Aartistoonni Oromoo kaleessa fakkeenyaa qaanii barri keenya maaf laamshee qomoo gaaf dabaree keenya qaamaanis yaadaanis halaala tetteenyaa humna tamiin aartii guddisuu dandeenya. Jalqabbiin kun gaarii yoo kafalle beenyaa ta'uun keenyas ifa moodeelii addunyaa. Jaallattoota aartii teenyaa kabajamoo yaa dambalii hayyuu ummata Oromoo gameeyyoota keenya yaa gaachena qoomoo beektotaaf hayyoota nu boonsan ciccimoo yaadachuun dirqama dhaloota kaleessaa bara afaan keessan reediyoona cabsaa ja'anii nutti baacaa turan keessa aartistoonni keenya hojjetan waan boonsaa. Mee dhaloonni arraa bakki jirru eeysaa? Deebii gaafii tanaa isiniifin dhiisa. Deebii gaafii tanaa isiniifin dhiisa. Aartistoonni nu irraa dhalanne callaa riqicha qunnamtii biyya keessaaf alaa jibbansa hambisuun kununsan jaalala. Raawwiin hangaftoota fonqolchuun sakaallaa haqummaaf shira diiguun masaa'ilaa Oromoon qabaachuu itti walii galla. Yoo qarooma baraa keenyatu dur caalaa wal utubnu milkiin fuulduratti imalla. Ta'us kaleef arra xiinxalaa madaalaa maaf duubatti hafne taane fincaan gaalaa. Maaf duubatti hafne taane fincaan gaalaa. Egaan kabajamoo kan garaa na gubee bara dharri goobee dhugaan bakka dhabee gidiraaf shirrii haqummaaf kaansarii nuuf qopheessee qabrii daangeeffamne marii diddaa gootummaatiin hojjetan waan gaarii diddaa gootummaatiin hojjetan waan gaarii. Kan irraa dhalanne lagaa fi gaara fiigee wal tumsuun guddina aartiif of wareege kunuunsaa dhaloota har'a jiruun eege nuti maaliif rafnee hanqanne immoo eege. Aartistoota keenya dambalii kalaqaa bubuqqaasaa quuqaa barbadeessaa raqaa nu yaamsisan maqaa isaan gayuu baannus waan dhiifne carraaqaa ta'us wal baqanneeti dhandhamanne baqa ta'us wal daganneeti dhandhamanne baqa. Danqaa aartii teenyaa muraasa yoon kaasee sirni dhufaa dabraan hedduu biyyaa baase. Kan kaanis awwaala dhabnee gariis ni ajjeese Abubakar Muusaa immoo bineensa nyaachise. Tokkoo lamaa mitii hin fixu odeessee galata rabbiitii arra wal nu garsiisee arkuun hawwa goota seenaa dur haaromse arkuun hawwa goota seenaa qabnu haaromse. Kan biyyatti hafe shiraatu laamsheessee hiyyummaa gaadi'ee sammuusaa masheensee kanaatu guddina aartiidhaa qancarse keessattuu Harargee if duuba deebisee tumsa waliif dhabuudhaatu maqaa nu balleesse tumsa waliif dhabuudhaatu maqaa nu balleesse.